Dadhabdeetti kolfi. Wallaahi laziim. Karameellaan Sanittuu gammadan isaan. አይ ነው beeka እኔ እኮ ፍቅር ነገር አውቃለሁ። አሁን እኔም beeka akkatti qabatanii akkatti onna godhan isinii galee. Maal hojjeta? ስለዚህ haga qaburraa ኤክስፕራንሲ isinii gale. Haaraan ta'ina. Fataa jedha. Jaartii mana geettee nyaatuma nyaachuuf itti galaa roolitti. Haga dura jedhaa rooliin manumaa qoomsaa rooliin. Ee takka takka fataa jedhe. Gammachiisi. Alaan bahee qabadhuu deemi fa'a. Waan isiin barbaaddu godhiif akka isiin barbaaddu ta'iif. Bakka yoo isiin daa'ima taate akka daa'ima taate atillee waliin daa'ima ta'i. Han feeti jara. Yeroo kenniif ammallee sa'aat si ta'u. Yoo yeroo kenniteef jechuun yeroo fa'aa baay'ee barbaadan. Asamma yoo barbaadde galtee mana ciistee silkii ta'e karuma silkii goroggoraa oolu. Jaartii ta'e bira teette. Jaarsa akkasii hin jiru qaas jaarsi keessan kan akkas godha. Osoo naa jaalate. Wallahi hin jiru warri jaarsa qabda. Ka jaarsi keessan bara galee halkan bara. Taa'ee akkanuma silkii goroggoruun isin achi dhiisee isin achi yaaddanii jechuudha. Yooma silkii tana dhiisee na dhufee na hammatee akkana na godha yooma akkana na taasisa. Warri jettan jira wallahi hin jira warra hin jira. Sampaata maaraadaa sirratta jazbaan kun jaartii manaa gammachiisuu hin dandeenye. Saniif amma dubartiin wayita dhiirri tokko dhiirri gaariin tokko bakka an jiraan ishee haadha hiriyyaa isii faamnaa muna jaarsii gammachiisuu kataa godhuun waan isiin barbaaddu akka isiin barbaaddu waliin ta'u argite. Maal qaba silaa jaarsi kee tokkollee akkana ta'ee minaallee ana silaa ta'e fayyadhiidha. Kana wanni wani sababaati beekuuf hidhamte. Beekiif shamara mama xiqqeeshuun gammachiista. Yoo gabbas. Shamarri tokko tokko sammuun isaanii shamarri algaa qofa yaada gammachiisuu beekanii algaa miti algaa qofa miti። እዛም ላይ ስራ ነገር አለ ግን kan qofa miti jireenyuma keessattillee. Osoo si waliin nama ta'u sa'a nama kiyyaa nama ta'a. Wallahi anneeppa 5 ሳንቲም ኪስ ባይኖረኝ ሸማ akka ta'e gammachiisuun beeku. Fakkaabaduu hin. Bakka galgala osoo isiin live irra teetta giftii wayii ergaafi. Maree ergaafi. Barreessaalee ምናምን ወይ ጻፌ ምናምን እንጀራ ልክለታል። አባ አብደላ ደገማ ደገማ gesti galarii kiyya guut jennaan baateetuma sarfaa. Hokkaati. Deemshii uffadhu. Yoo galarii keessi yaa guutuu feeti. Kokka. Wallahi lazim Abba Abdalla. Wallahi ishii uffadhu as bayan si guuta as taa'ee qaxarii kana keessa. Eela kolfisiifte. Shiita uffachuu qaba Wallahi jettee galarii yaa guutu. Saadamaan hangun. Biyyeen si haa nyaattu. ሊቨርፑል አለ 5 ቻምፒዮንስ፣ ማንቸስተር ሁለት ሶስት ቻምፒዮንስ ሊግ አለ፣ ሲቲ አንድ ቻምፒዮንስ ሊግ፣ አንቺ ኖቲንሃም ቻምፒዮንስ ሊግ አለ፣ ቼልሲ ቻምፒዮንስ ሊግ አለ። አርሴናል ስትል የለም። አርሴናል gaafa jettu ቻምፒዮንስ ሊግ keessa hin jiru። ቼልሲን hin qabu። ቻምፒዮንስ ሊግ nyaata፣ ሲቲ nyaata፣ ማንቸስተር nyaata፣ ማንቸስተር ሲቲ nyaata፣ ሊቨርፑል nyaata፣ ኖቲንሃሚን xiqqisuun sunillee nyaattee jirti. ሄደን kilaba Champions League nyaatin Arsenal ስንል 0። That is እውነት ነው። ሀጣው ጋር liqimsi ምንም ማድረግ አልችልም። እውነታ ይሄ ነው። Kilabni guddichi London Chelsea. Chelsea is big club. Chelsea Champions League guurateera. Kilabni tokko akka Awurooppaa jedhate ትልቅ ይባላል እንጂ እንደ Premier League አይደለም። ምንድን ነው? Yoon been hundi isaa tapha haala Real. Real is big club in the world. Yeah, I know. That is big club in the world. But Manchester City is king club of the world. Manchester City is big club in the world. You know? አንቺ አለሁ ወላሂ አልሐምዱሊላህ ደህና ነኝ። እንዴት ነህ? አለሁ ገለተሳ እንዴት ነሽ? አንተ በቃ ማኪ ጋር ስትጋቡ በቃ ዝምድናውንም ተውከው። ኧረ ምን ተዋለሁ። እኔ እኮ ማኪ ለዛ ብቻ አይደለም ከሰው ርቄ ከዳኸኝ፣ ከዳኸኝ፣ የምር ከዳኸኝ። አልካድሽም፣ አልካድኩሽም። ወላሂ ይኸው ከሰው ርቄ ከሁሉም ነገር ልቄ ነው ያለሁበት። ተመልከች ገጠር ኦባ ገባ። አዎ ገባሁ። ሰው ትዳር ሲይዝ ወደ ቤት ይገባል። እኔ ደግሞ ውጭ ወደ ገጠር ገባሁ። ታውቃለሽ መሬት እያረስኩ ምናምን እዚህ ጋ በቃ አንዳንድ ጊዜ ከተማ ብቅ እላለሁ። እውይ፣ በልጅነት ማግባት በነገራችን ላይ በጣም ከባድ ነው። አይ ያን ያህል ከባድ አይደለም። አይ okay ነው። እንዴት ነህ? ደህና ነኝ ወላሂ አልሐምዱሊላህ። እንዴት ነሽ አንቺ? አለሁ ደህና ነኝ። ሁሉ ሰላም አልሐምዱሊላህ። ተጠፋፋን። አታገቢም እንዴ አንቺ? ቆይ እንደው አገባሁ እኮ። መች? Really? ታዲያ ለምንድን ነው ደበቅሽኝ? ሳልነግርህ። ለዛ ነው እንዴ የጠፋሽው አንቺ? በእድሜ ሆኖ ነው ያገባሁት። ይብሳኮ። ማንንም በይ። በእውን አይደለም። ኧረ ችግር የለም። በህልም እኮ የትም ብታቢ ችግር የለም። እናቴ። እ? አንድ game እንጫወት ይብሳ። مافي مشكلة እሺ። Guys. Guys. Tap godhaa yookiin injifachiisaan tala kana jechuun yookiin immoo nagartanan qilee alirra jiru. ግን የት ነው ያለኸው? የምሩን እናንተ እንትን ውስጥ ገብቷል። ስዊዝ ነው ያለው። ግን ያምራል እንትኑ ቦታው ምናምን። ኧረ ቆንጆ ነው፣ በጣም ያምራል እንጂ ስዊዘርላንድ እኮ በጣም ነው የምታምረው። Yeah guys, let's go፣ double tap አድርጉ፣ double tap አድርጉ። እሺ ሁላችሁ። እናንተ tap godhaa ያለበለዚያ qilee kanaan achi gaddeemee gaabbitallaa tap godhaa seera achi dhaqee akka hin gaabbine. ቆንጆዬ እኮ ነው ይብሳ። ስታምር እያሉ ነው እኔ ቤት አሉ። Thank you, thank you family. ማንን ነው ሲያመጣችሁ? ግን አንቺ ቦታውን ነው ወይስ ራሱ ነው ይብሳን ነው እንደዚህ achi ያልሽው? gadi deemee guys. Guys, let's go, double tap አድርጉ። Maal jettu? Tap tap አድርጉ። ቦታውን ነው። አይ አይ guys, let's go, double tap, double tap, double tap። ጠዋት ጠዋት መግባት ጀመርክ? Family እኮ ነው። አይ ስራ ቦታ ሆኜ ነው እኮ ዝም ብዬ እያወራሁ ነው ከሰው ጋር። እኮ ማታ ማታ ነው ስትገባ ማይክ። ማታ ማታ ደግሞ እኔ እተኛለሁ። ማታ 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 ያህልሁኝ ስትገባ።